Harka fune kab jam tota dawot sotoromia media network odo ijosan itimam. Dulu yero tomurati fok ganto tagame iya double sumbaro mohir ati hafa nek sifat cuge gefa muka bacaran keron godina kelam wala gamagala dan bedolo harge baha awa dai fihi nakam terrawe menedo pesem. Kondalo ta bawo hir ati hafa ndabala te dam tota siya sabal lesa toko male manne hir agara gara ti hir amani hir dara ramajaran sa fisa tik tisof iba cema tai sok amna jaran kero wan kunen dulu ge gefa mukun of ekan no cema akabar bac sur tamani cicerom. Dam tota kanen hik sifat cuk of oso hintane kapso merga babi yumam umanni oromo barota deraf kafsa afi behe de bisuf sochina rogamaran jabate ittifufu qabas jidani tijrom kabo oromia wallotti ajjecha fiidan ittifufu tijram godina wallo ana bate ganda jalde tijedam urra majjidik dami saddeto bara kuma lama fi digdami lama mangudo ta umri wagga torba tama oli taan afur qabani jolle ke sambakka jiram fida jecho dan dara cimaran gahajracho madden oemmen timani cicrom makanjar soli qabaman kannenis obbo said ali idris obbo musa adam muhim ahmad awal obbo said siraj kannen jedaman iyo ta o mangudo ta kannen jolle ke santorana blesumma oromo ke sejeraja chuntarara cicrom ana bate ganda guretti guya sadin dura waranne motumma federala na motala madan dira qabon Ija ma TV ija ummata durati rashanu OMN ni kan gabase oite tau ana hartumma furse fi dowan brotti ammo namota mana hidati basani ajjesa tron kan yada tamudam Odo bratini yadni walgahi mana mare nagenya biyole sabal segena rati kahe ture ibde ke sosar richa mesem. Yani timpana kana walgahi mana mari nagenya bal segena rati kahe ture ibde siasa ke sosar richa ti de ma ture chala tuha mesu isa hadagame ti jram. Dimma hidan no hi kachi sufi humno ta fintali ya mara rati ti iya fate jada mun shakka ma jirum kun chasa le bal segena na no amara fim biya ala hajran ke sati ibde ham tu kasa akka jiru ibso ta asafin talegi amara ram kenda majran rah be kun dan dame cicram motu manan no amara torbe darbe sabasen karora fanno qawwe hidachi su malem yada qawwe hikachi su jedu hen qamnu jechon sah kan yada tamudam Ate bale summa mata tegra yo kan tipe le fi kara al kalati motumma abiy ahmad waje mari atajra cho presidente nanno tegra doctor dabra son gabra mikael efsan hogana na humno ta tegra doctor dabra son gabra mikael tor tv bbc news hours waje tay sanin mari diplomasi al kalati kara gamta afrika dabata motumma ta gamto mani fi kenya tim bulchin sa abiy ahmad waje ge ge fama jra cho sanin ci jrom warana ji ota kuda shanif adem si fama ture bo dabul chan ethiopia abiy ahmad humno ta tegra waje mari acho fedi qaba Associated Press durata gare hawasa diaspora tokko irra mirkane fadde jira jechun gabaase titurem bulcha motumma nanno tigray doctor dabra tsiones motumma wajjin mari alkalati taisa jiraacho dubbatani tijrom motuman ertra humna galana dima afar jedamu ijaron bobbase jirajechon tigray himattem lola akka harati humno te tigray fi nanno afar kan warana bilsignati indegermu giddote taasifa maajiro kana kesetti Menishon ni humna galana dima afar jet amufi motumma ertratin lenji famani bobba faman humno ta afar chana hirirun lola jiran jechun motumma nanno tigray himati tijram lolli afar gama kabatin egale ammo gara danga ertrati babal ate kan ittifu feyo ta'u humno ni tigray ella fada balata to ata jirachun himamati tijram odu gara biya omani arganne lamilen harka fune kab jam tota dawot sotoromia media network odu ijosan ittimam Dulu yero tomurati fok ganto tagame iya double sumbaro mohir ati hafa nek sifat cuge gefa muka bacaran keron godina kelam wala gamagala dan bedolo harge baha awa dai fihi nakam terrawe menedo pesem. Kondalo ta bawo hir ati hafa ndabala te dam tota siya sabal lesa toko male manne hir agara gara ti hir amani hir dara ramajaran sa fisa tik tisof iba cema tai sok amna jaran kero wan kunen dulu ge gefa mukun of ekan no cema akabar bac sur tamani cicerom. Dam tota kanen hik sifat cuk of oso hintane kapso merga babi yumam umanni oromo barota deraf qabsa afi behe de bisuf sochina rogamaran jabate ittifufu qabas jidani tijrom kabo oromia wallotti ajjecha fiidan ittifufu tijram godina wallo ana bate ganda jalde tijedam urra majjidik dami saddeto bara kuma lama fi digdami lama mangudo ta umri wagga torba tama oli taan afur qabani jolle ke sambakka jiram fida jecho dan dara cimaran gahajracho madden oemmen timani cicrom makanjar soli qabaman kannenis obbo said ali idris obbo musa adam muhim
Ahmad Awal Obbo Said Siraj kanneen jedhaman iyyoo ta'u maanguddoota kanneen ijoollee keessan waraana bilisummaa Oromoo keessa jira jechuun dararaati jiru. Aanaa Baatee Ganda gurreetti guyyaa sadii hin dura waraanni mootummaa federaalaa namoota lama daandiirraa qabuun ija maatii fi ija ummataa duratti rashanuu OMN kan gabaase wayite ta'u aanaa Harxummaa Fursee fi iddoowwan birootti ammoo namoota mana hidhaatii baasanii ajjeesaa turuun kan yaadatamudha. Odo Buraatiin yaadni walgahii mana maree nageenya biyyoolessaa bilisqinnaa irratti kahee ture dhibdee keessoo sirrichaa messe. Yaadni tibbana kana walgahii mana marii nageenya bilisqinnaa irratti ka'ee ture dhibdee siyaasaa keessoo sirnichaatti deemaa ture caalattuu hammeessuu isaa dhagaameeti jira. Dhimma hidhannoo hiikkachiisuu fi humnoota finxaaliyyii Amaaraa irratti xiyyeeffate jedhamuun shakkamaa jiru kun caasaalee bilisqinnaa naannoo Amaaraa fi biyya alaa jiran keessatti dhibdee hamtuu kaasaa akka jiru ibsota caasaa finxaaliyyii Amaaraa irraa kennamaa jiran irraa beekuun danda'ameeti jira. Mootummaan naannoo Amaaraa torbee darbee ibsa baaseen karoora faannoo qawwee hidhachiisuu malee yaada qawwee hiikkachiisuu jedhu hin qabnu jechuun isaa kan yaadatamudha. Addee bilisummaa uummata Tigraay yookaan TPLF karaa alkallatiin mootummaa Abiy Ahmed wajjin mari'ataa jiraachuu pirezidaantii naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el ibsan. Hoogganaan humnoota Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el turtii BBC News Hours wajjin taasisaniin mariin dippiloomaasii alkallatii karaa gamtaa Afrikaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii fi Keeniyaatiin bulchiinsa Abiy Ahmed wajjin geggeeffamaa jiraachuu ibsaniiti jiru. Waraana ji'oota 15 adeemsifamaa ture booda bulchaan Itoophiyaa Abiy Ahmed humnoota Tigraay wajjin mari'achuu fedhii qabaachuu Associated Press durataa garee hawaasa diyaasporaa tokko irraa mirkaneeffadhee jira jechuun gabaaseeti ture. Bulchaan mootummaa naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoonis mootummaa wajjin marii alkallattii taasisaa jiraachuu dubbataniiti jiru. Mootummaan Eertiraa humna galaana diimaa Affaar jedhamu ijaaruun bobbaasee jira jechuun Tigraay himatte. Lola akka haaraatti humnoota Tigraay fi naannoo Affaar kan waraana bilisqinnaatiin deeggaramu gidduutti taasifamaa jiru kana keessatti milishoonni humna galaana diimaa Affaar jedhamuu fi mootummaa Eertiraatiin leenjifamanii bobbaafaman humnoota Affaar cinaa hiriiruun lolaa jiran jechuun mootummaa naannoo Tigraay himateeti jira. Lolli Affaar gama kaabaatiin eegalee ammoo gara daangaa Eertiraatti babal'atee kan itti fufe yoo ta'u humnoonni Tigraay lafa dabalataa to'ataa jiraachuun himamaati jira. Oduu gara biyya Oomaanii arganneen lammiileen harka fuunee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki oduu ijoosanitti himama. Dulli yeroo xumuraatiif hooggantoota gameeyyaa dabalisummaa Oromoo hidhatti hafan eegsifachuu geggeeffamuu qaba jedhan qeerroon godina qeellam wallagaa magaalaa Dambedoolloo Harargee Bahaa Awwaddaayee fi naqamtee irraa waamame dubbise. Qondaalota ABO hidhatti hafan dabalatee hidhamtoota siyaasaa balleessaa tokko malee manneen hidhaa garaagaraatti hidhamanii dararamaa jiran saffisatti hiiksisuuf dhiibbaa cimaa taasisuu qabna jedhan qeerroowwan kunneen dulli geggeeffamu kun of eeggannoo cimas akka barbaachisu dhaamaniiti jiru. Hidhamtoota kanneen hiiksifachuu qofa osoo hin taane qabsoo mirga abbaa biyyummaa ummanni Oromoo baroota dheeraaf qabsaa'aa fi bahee deebisuuf sochiin roga maraan jabaatee itti fufuu qabas jedhaniiti jiru. Kaaba Oromiyaa Wallootti ajjechaaf hidhaan itti fufeeti jira. Godina Walloo Aanaa Baatee Ganda Jaldeetti jedhamu irraa amajjii 28 bara 2022 maanguddoota umrii waggaa 70 olii ta'an 4 qabanii ijoollee keessan bakka jiran fida jechuudhaan daraaraa cimaa irraan gahaa jiraachuu maddeen OMN itti himaniiti jiru. Maqaan jaarsolii qabaman kanneenis Obbo Sa'iid Alii Idris, Obbo Muusaa Aadam Muheem, Ahmad Awwal, Obbo Sa'iid Siraaj kanneen jedhaman iyyoo ta'u maanguddoota kanneen ijoollee keessan waraana bilisummaa Oromoo keessa jira jechuun dararaati jiru. Aanaa Baatee Ganda gurreetti guyyaa sadii hin dura waraanni mootummaa federaalaa namoota lama daandiirraa qabuun ija maatii fi ija ummataa duratti rashanuu OMN kan gabaase wayite ta'u aanaa Harxummaa Fursee fi iddoowwan birootti ammoo namoota mana hidhaatii baasanii ajjeesaa turuun kan yaadatamudha. Odo Buraatiin yaadni walgahii mana maree nageenya biyyoolessaa bilisqinnaa irratti kahee ture dhibdee keessoo sirrichaa messe. Yaadni tibbana kana walgahii mana marii nageenya bilisqinnaa irratti kahee ture dhibdee siyaasaa keessoo sirnichaatti deemaa ture caalattuu hammeessuu isaa dhagaameeti jira. Dhimma hidhannoo hiikkachiisuu fi humnoota finxaaliyyii Amaaraa irratti xiyyeeffate jedhamuun shakkamaa jiru kun caasaalee bilisqinnaa naannoo Amaaraa fi biyya alaa jiran keessatti dhibdee hamtuu kaasaa akka jiru ibsota caasaa finxaaliyyii Amaaraa irraa kennamaa jiran irraa beekuun danda'ameeti jira. Mootummaan naannoo Amaaraa torbee darbee ibsa baaseen karoora faannoo qawwee hidhachiisuu malee yaada qawwee hiikkachiisuu jedhu hin qabnu jechuun isaa kan yaadatamudha.
Adi bila summa umata tegrayokan TPLF kara al-kallatin motumma Abiy Ahmed wajib mari atajraju presidenti nano tegray Dr. Dabrasyon Gabra Mikael Ibsen. Hukgaran humno tegray Dr. Dabrasyon Gabra Mikael turti BBC News Hours wajin taisanin marin diplomasi al-kallati kara gamta Afrika dabbata motum mota gamto manifi Kenya timbulcin sa Abiy Ahmed wajin gege famajraju Ibsen ichijrom. Warana jiota kuda shanif adem sifa matur e boda bulchan Ethiopia bi yamadu mno tigray wajim mari acho fedi kabacho Associated Press durata a gare hawasa diaspora to ko irra merkane fadde jira jechun gabasi titurem bulchan motuma nanno tigray Dr. Dabrasyonis motuma wajin mari alkalati taisa jira cho dubatani jichrom Motuman Ertra humna galana dima Afar jedamu ijaron bobbase jira jechun Tigray himatem lola akka harati humnota Tigray fi nanno Afar kan warana bilsignatin deggermu giddote tasifa majiru kana kesetti minishonni humna galana dima Afar jedamu fi motuma Ertra tin lenji famani bobba faman humnota Afar cina hereron lola jiran jechun motuman nanno Tigray himati tijram lolli Afar gama kabatin egale ammo gara danga Ertra tibabalate kan ittifu feyo tau humnoni Tigray ella fada balata to atajra chon himamati jram odugara biya omani argane lamilen i harkafune kabjam to tada wata torome media network odo jason timam dulli yerot umurati fogganto tagame ya double sumaru mo hedati afanik sifachu gege famu kabajran keron godina qellem wallaga magala dambedollo hararge baha awadai fi hinakamte rawe menedubsem qondalo tabao hedati afan double te ramto ta siyasa balle sa to komale mannen hida gara gara ti hidamani dararama jiran safisati iktisof iba cimata iso qamna jiran kerowon kunnen dulli gege famu kun of ekkano cimas akabar baaj surdamani tijrom ramto ta kannen hiksifachu qofo oso hintane qabso mirga babbi Yumam omani oromo barota diraf kafsa afi behe debisuf sochin rogamaran jabate ittifufu kabas jedani tijrom kabo oromia wallo tia jechaf hidan ittifufi tijrom godina wallo ana bate ganda jalde tijedamu irama jidik demi sadde tebara kuma lama fi dik demi lama manggudota umri wagga torba tama oli taan afur kabani jolle ke sambak kajram fida jechuran dara cimaran gahajra chumaden oemen timani tijrom makan jarsoli kabaman kanenis obo Said Ali Idris obo Musa Adam Muhem Ahmed Awal obo Said Siraj kanen jedaman iyo ta'u manggudota kanen jolle ke santorana belesumma oromo ke sejra jechun dara tijrom anabate ganda gureti guya sadindra warani motumma federala namota lama dandra kabun Ija ma TV ija ummata durati rashanu OMN kan gabase oite taw ana hartumma furse fi dowan brotti amo namota mana hidati basani ajje satron kan yada tamuram odobratin yadni walgahi mana mare nagenya biyo le sabl signa ratte ka he ture ibde ke so sircha mesem yani tibana kana walgahi mana mari nagenya bil signa ratte ka e ture ibde siyasa ke so sircha ti de ma ture chala to hamme su isa daga me ti jram dimma hidanno he kachi su fi humno ta fintale ya mara ratte ti ye fate jedamun shakama jirum kun asale bil signa nanno amara fim biya ala hajran ke sati ibde hamtu kasa akka jiru ibso ta Asafin tali iya amara ram kenda majran rah bekun dan dame tijram. Motuma nanno amara torbe darbe sabasen karora fanno kawwe hidachi sumalem yada kawwe hikachi sujadu hin kamnu jachun sahkan yada tamuram. Adi bila summa umata tegrayokan TPLF kara al-kallatin motumma Abiy Ahmed wajib mari atajraju presidenti nanno tegray Dr. Dabrasyon Gabra Mikael Ibsen. Hukgaran humno tegray Dr. Dabrasyon Gabra Mikael turti BBC News Hours wajin taisanin marin diplomasi al-kallati kara gamta Afrika dabbata motum mota gamto manifi Kenya timbulcin sa Abiy Ahmed wajin gege famajraju Ibsen ichijrom. Warana jiota kuda shanif adem sifa matur e boda bulchan Ethiopia bi yamadu mno tigray wajim mari acho fedi kabacho Associated Press durata a gare hawasa diaspora to ko irra merkane fadde jira jechun gabasi titurem bulchan motuma nanno tigray Dr. Dabrasyonis motuma wajin mari alkalati taisa jira cho dubatani tijrom Motuman Ertra humna galana dima Afar jedamu ijaron bobbase jira jechun Tigray himatem lola akka harati humnota Tigray fi nanno Afar kan warana bilsignatin deggermu giddote tasifa majiru kana kesetti
Milishoonni humna galaana diimaa Affaar jedhamuu fi mootummaa Eertiraatiin leenjifamanii bobbaafaman humnoota Affaar cinaa hiriiruun lolaa jiran jechuun mootummaa naannoo Tigraay himateeti jira. Lolli Affaar gama kaabaatiin eegalee ammoo gara daangaa Eertiraatti babal'ate kan itti fufe yoo ta'u, humnoonni Tigraay lafa dabalataa to'ataa jiraachuun himamaati jira. Oduu gara biyya Oomaanii arganne lammiileen